Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya jira jirtu isin jenna. Kana jaalattanii fi kana jibbitanis, kana jaalattanii rabbi isin haa jaalatu jaa, kana jibbuus khayrumaa fi har'a gaa gammachuu addaatiin isin dhufe. Gammachuullee gammachuu addaa akka godhu jirru gaa isin gaa qilleensa irratti hanga isin ol banii wal harkitanitti harkitanii lafa tanarra wal ficciisuu jira bal'oo fi baara. Fiiloo waliin tuqne. Balloo waan isa dhufuu ta'a harkumaaf teessan. Waan hin balloo fiduu ta'u. Gabbaan Ammaqayii fi Najjaarii fi Awwalillee gabboo ta'an. Gizee gabbaan boodaa taatu. Mucaa beekaa qabdumaa facha dhiifannee mucaa harkaa qabna yaani kana jala hin deemneefin mucaa sanis harkaa baasuu dadhabeeti mucaa Najjaar. Akka harkaa baasu ni hin beeka. Mucaa sanii harkaa baasa yeroo san jala deeme jara kanaan na duuba baallamni na kutee jarri kun yeroo nutti achi dheeratte jechuudhaafin taa'u jira malee mucaan ijaaris baasuu dadhabee deemiti. Muluk wallee qamaatti miti mulukaanis obseet jara kana jala irraa kara mucaatti achi deebine. Baallama isaanii kanaan nu dabree baallama uummanni nu kan nu dabree balloon Balloon gana qaana'uu ta'an isin ja'a. Ganatti salphatuu ta'a qilleensa salphatee gabbuu ta'a. Eh? Gocha seeraan alaa kan balloon irratti hojjete. Tuminsi akkas nu tume. Jarjarisin kan nu jarjaruu kan agartee miti. Balloo deebinee yoo nuti isaa cafaayinee hin agarsiisin jara kana gabbaasee balloo waliin cafaynee yoo isin agarsiisin eh eh arraan tana eessa baddee jechuun keessan hin oolamu. Akka itti bade irra kaa ni beeytanii akkuma itti balloodhaa fi baarii hojjette waliin jiru. Balloo fi baarii hojii dhukkee walirraa kaasu jirraa miti. Qabsoo isaanii hojii wal qabnee miti. Injifannee jirra egaa. Gabbuufnee jirra qilleensaan irraa akka isaan gabbu'an guunee jirra gabbuufnee jirra qilleensa irraa illee. Akka isaan qilleensa irraa illee gabbu'an guunee jirra. Jara hidhaa jirus fixeetiin jira kunoo. Waa hunda fixeetiin jira. Baasuuf hin deema kunoo. Amma jarrillee waqee jira qabaan. Mudiirri firdi beetii jedhan san gartee miti. Mudiirri firdi beetii sunilleen itti waqee jira. Waraqaa kunoo fudhadheetiin ka'ee biraa dhufe. Akkasittiin kunoo har'a mana amma ka'ee dhufe ijoollee isaa laalee. Mana awwaliis dhaqee awoo ijoollee san qofa na qabda jedhanii na gaafachuu jedhanii an ijoollee yoon gartee bira dhaqee ijoollee hojii fiidoo mare ammas akkuma mucaan ajjaar qaban sanitti taamaqeetis dhufanii aamaqeen akka nama hunda akka akkuma isin hubeeytanii kaamaqeen jaartii hojii waan hin jirreef ijoolleen isaa kophaa mana keessa jirti. Ijoollee tanaas akka gartee na jalaan guurre jechuudhaaf ijoollee tana wajjin illee fiidiyoo mariin xaawwal illee akkasitti hojii fiidiyoo wanti hin mariin ibsanii akkuma kana jala dhaqanii manaa fuudhan sanitti deebi'anii na duuba deemanii Khadiir barbaanna Khadiir gisee ijoollee san qabne ifiifuu nu dhufa jaanii ijoollee gartee daa'ima dararan jechuudhaafin ijoollee sanillee as hin baasini bakka mana isaa kanallee tanaaf hin himuun fadhini gartee akkasumatti deebi'ee akkam keessa jiranii ijaa gaafadha birra awroo TV illee gaafadha akkamiin waliin jireenya jiru sun eessa badee ijaa gaafadha hojii teenya nuti hojiin teenya bakka keessa jirti wanti nuti dalagne bakka keessa jirti najjaane jaraas gabbaasuuf najjaane jira najjaar awwalillee gabbaasuudhaaf gabbahuuf deeman kunoo kunoo Akkuma isin laaltanii argitan kana waraqaa laal. Chaappaa hundi argitanii miti. Chaappaa hundi argitanii miti kunoo tooqqee mudiiraa hunda. Laal waraqaa akkanatti isin deebisa. Tooqqee mudiiraa hunda chaappaa hundi argitanii chaappaa akkasumiidha. Tooqqee mudiiraa hundi argitanii miti. Kanaan isin edda baatu. Nallee akkanatti illee nallee gadi hin baasinaa. Gartee ummata kanaan na aarseen hanga kana ol baase malee osumaa isaan quban qabne osumaa Khadiir Khadiir qabne jedhanii isaan deemaniiti jara isaan duubarraa gabbaasee isin agarsiisa jeetiin taa'u jira duraan fixadheen taa'u jira kana jee jabaatteetiin gaarraan tana warreen kaa gartee naa gammaddaniif kana jibbitan jidduu kanuma irratti oddaan hin baafadha jechuudhaaf hin arulbee hanga kana isin ibse gammachuun tiyya gammachuu teessanii Warreen hordoftan hundinuu haa gammaduu yeetiin tanaan qabadhee dhufe kunoo haa isaanirraa darguuf teessan. Yoo boru ba'uu baatan iftaan ni ba'an. Boru ba'uu baannaan iftaan akka ba'an beekamaa beeka. Boru ba'uu baannaan waa hunda fixeetiin dhufeen har'aan tana. Wanti takka uumammaan achitti hafee hin jirtu wantummaa cinna deebisa. Halaas ganaa jarrummaa jarri ifumaa mananna dhufuu yoo taate malee. Gisuma jarri dhufeen jaraa wajjiinis amma waan isaan mudatanii fi kan hunda gartee mi gaddaa fi gammachuu isaanii jararraa isin dhageessisa gana dhiichisuu teenya gana gabbaasee jara dhiichisuu teenya. Dhiichisaan isin isaan gabbaasee dhiichisuu teenyu arkuuf teessan. Hanga jarri kana nu dhaadatan gartee miti arraas boruus Kadiir ni qabamaa mi ni qabamaa jechuun jira baar. Qabamee harka isaa jira kunoo. Qabamee harka isaa jira. Hojiin sheekaa dalayde akka ajaa'ibaa dalayde jirti. Balloon hoo isa kutte yaa gaafadha. Eessa kutte balloon? Baara eessa kutte? Birraan as deebi'ee maal nu jala deebiin nu ijaafatin? Irra aanne jira egaa hojiin teenya. Itti gadhooyne jira ammaas. Akka isaan gartee ganaa maqaa kiyyaa ol baanee hin kaafne godheetiin jiran. Ganaa maqaa kiyya kaasumaa hin danda'an. Arkuuf teessan. Jara kunoo gammachuu isaanii gabbaasee isin agarsiisu ta'a. Guyyaa lameen kana keessatti yoo gabba'uu baatan sheeytichi keenyaas karaa isaatiin akka jarri gartee mi tamaamii malee kalaas waan biraa hojii waan takka uummanni afaan deebisu jiran hin jiru. Hayyee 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 jaanitti tamaam jaanii waa hunda fixee jira. Deebisaan takka hin jirtu. Warrummaan arabnummaan tokko warrummaan manni murtii guddaan kana afaan deebifatan waan jiru. Jarra kana akkana akkana baaxilatti kanatti gurbaan fidee naqee akkanuma waa hundatti himeetiinan kanaanis jala deemee kaa kanaanis jala deemutti hin jira beeka. Waa hunda fixeetiin jira. Isaan jarri ifiifuu dhukkubee dhukkubsatee jira ifiifuu bakka keessa jiran waan keessa jiranii akkatti oolaniif akkatti bulan itti hin beekan. Wanti mucaan kee hin gara tureef tana. Silaa mucaa kee jiruun mana galchan. Akka silaa ishee inni dalageen. Mucaa ballummaan gartee akkami galchite jee lolu san gartee miti. Kabaaree fi fuudhee galchuu san. Balloon akkasitti deebise san. Balloon akka ifii fuudhee mana galchu dalageetiin jedhan. Balloon akka ol ba'ee gartee miti. Maqaa muluukaa hin dhooyne maqaa najjaar hin dhooyne maqaa makka hin dhooyne. Akka maqaa hajiiritti illee hin gubanne. Irra dalagee jira isheen waa hundaa'u. Akka godhu jiru gartanii immoo amma harkaa gaa. Eessa jirti yin bahee baareen baareen akkam jirti yaa gaafadhaa. Balloon akkam jirti yaa gaafadha ulfaadha. Iyyaafadha dawwalaaf. Dawwalaaf ammaan tana bakka isaan jiran laala waan isaan keessa jiran baar maraatuu isaatu duraanii sana itti deebifnee jira. Itti deebifnee jira kunoo. Fatihaa hojii asitti waliin jiran laal feetatti. Gabaasni nuuf galan guyyaarraa nuuf galaa jira gabaasni. Gabaasni nuuf galaa jira guyyaarraa. Balloo birraadha haa xiqqoo irraa laafne birraatti jabeessu har'a edanirraa eegala. Edanirraa eegaleetiin birraa birraa irratti dalaguu ta'a. Jarri hanga fi mana sheekaa na dhufutten ganaa gadi ba'uu hin deemu jarri ifumaaf beena dhufa mana sheekaatiin taa'ee eega. Lakkoofsa mana hidhaa saniin na dawwalanii saniin na dawwalaa jeetiin biraa deeme oggaa achi gabbatan naa dhufee fuudha jeetiin himeefii jira isaanillee mana sanillee hin beekanii isaanillee mana sanillee hin geessu naatu itti dhaqaa fuudheetiin wajjin mana isaanii gallee viidiyoollee viidiyoo addaa irraa isinii maree waan gartee isaan mudate eega mana hidhaa jiran kanaafi hanga mana baaritti yoo mana hidhaa keessa isaanitti namni tokko assalaamu alaikum jeeni jiraatees kunoo as baanii isaan isin ibsuu ta'an tana gadi hin qabadhu sheekaa tana arraas boruus akka gartee nu jala deemanii nu hin barbaannee gartee miti mucaan nu booda irraa feete waan tokko inni inni fidin jiru jechuudhaaf dhiifanne malee ammoo akka na barbaadanii gartee na qabanii harka isaanii na galchanii jara sana akka hin baafne na godhan jechuudhaaf mucaa caddeesse mucaa baasuun nan dhibde ifii dhaqee achi taa'ee hidhameeti mucaa achi gabbaasee haadha bira galche jedha jarri sana akkaan hangaan gabbaasu jechuun hin taa'u jira jara hoggaan gabbaase booda jara isaan duubarraa jabeesseetiin mucaa akkaan itti baasuun hin beekanu ilmoon ilmoo magantaa ilma xiqqoo irratti akka isaanis waa takka hojjennee hin beekan siraana taate takkaan muluukaa taate takkaan najjaar taate waan nurratti hojjetan harkitanii jirtan.